أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله المطلع على ظاهر الأمر ومكنونه، العالم بسر العبد وجهره وظنونه، المتفرد بإنشاء العالم وإبداع فنونه، المدبر لكل منهم في حركاته وسكونه، القائل ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. أحسن كل شيء خلقه وفتك الأسماء وحرك اللسان وشك الحدق وأحصى عدد ما في الشجر من ورق في أعواده وغصونه، مد الأرض ووضعها وأوسع السماء ورفعها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، موضوعنا اليوم الإنسان واللسان. Eega sheexaana lama kan fadhee maqaa Rabbii guddaa itti gargaarchifadhee nagaa rahmata guddaa nabiyyi rahmata dhangalaaseen boodatti wanna irraa isinitti haasawuu jedhu al-insaan wal lisaan. Insaan ilma namaa yookaan nama jechuudha. Namaa fi maalii waan lisaana waan jedhamu afaan Arabaatitti yookaan arraba waan jedhamu afaan keenyatti, foon Rabbiin afaan namaa keessa kaa'e kana ka isaa fi jannataa fi azaabni illee isaaf jettee kalaqamte. Ka jannata namaa qullee arrabuma foonuma laafaa kana ka lafee hin qabne, kammoo warra kararraa gore azaabaa qullee arrabuma. Sanarraa isinitti haasawuu irraa warra haasaa walii irraa fayyadamedha Rabbiin nu haa taasisu. Kanaafuu Rabbiin ilma namaa yaadachiisee waan isaan nuu kenne kana Rabbiin Qur'aana ofii keessatti ni'imaa guurdoo. Wanni Rabbiin qabrichaa kenne kulliin guurdoomaa ni'imaa gurdaa kana Rabbiin ni yaadachiise Qur'aana keessatti. Waan kalaqe, waan namaa uume kana kullii yaadachiise. Maal jedhe? Baadii waan Rabbiin nu uume irraa waan gaggaarii waan nu gargaartu ni'imaan Rabbii kulliin guddoodha. Arraba kanarraa, foon afaan keenya keessa jiru kanarraa Rabbiin yoo nuyi dubbatu maal jedha? Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatain. Qur'aana keessatti kan namni kulliin qaraatan, ilmi namaa kun akkamitti nutti kafara? Akkamitti lafarratti waan badduu dalagaa? Alam naj'al lahu aynayni, ija lamaan taniimaa isii warra isiin qabne malee warri isii qabu hin beeku. Ni'imaa Rabbiin nuu kenne kullii warra isa dhabetuuyyuu edaa qadrii isaa beeka. Ilma namaa kana ijaan lamaan hin uumne, walisaana wa shafatain, arraballee isaan uumne. Arrabnummaan kunuu oduu shafaan lama yookiin dhiin lamaan jiraachuu baatte kabajaan qabu. Isa sattaruuf isatti kabajaa godhuu jennaan ammallee shafaa lamaan isiniin uumne. Ni'imaa kana ofirratti nagartanii nuun jedhe Rabbi. Wahadaynaahu najdayn, ammallee isinin qajeelchine karaa haqaatii fi karaa maaliitti nuun jedhe Rabbiin. Kanaafuu akkuma san arraba namaa kana waan isarraa ba'u badduu ta'itti gaarii ta'itti waan isa control godhu yookaan waan namarraa ba'e kana katabu jira. Kanaafuu maa yalfizu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. Bilaasha Rabbiin nun uumne arraba. Waan nurraa ba'u kana kullii malaayikaa gaarii ta'itti badduu ta'itti, maa yalfizu min qawlin, wanni afaanirraa, wanni garaa namaa keessaa jiru, wanni mataa nama keessa jiru waan hin baya arrabaan baya. Kanaafuu waan ba'u kana kullii warra katabu jira, waan warra nurraa katabu jira. Islaamummaan guddaa yaadda inaayaa kabiiraa yookaan yaada guddaa mawduu'a yookaan haasawa nu haasofnu, dubbii waan nu dubbannu kanatti akka immoo dubbachuu bicha usluuba itti geessan, dubbachuu bichaan arraba qabaatanii dubbachuu bichaa miti. Haasawa kana akka itti namaa wajjin haasawinnu, diqqaa fi guddaa fi dhiiraa dubartii wajjin akkuma haasawutti abbaan haasawu usluuba jira akka itti haasawa, haasawa bareeda. Kalaama jechuun ka ilma namarraa dhufu. Maalifi dubbiin wanni namni garaa namaa Rabbi malee namni hin beeku. Wanni waan garaa namaa keessa jiru ibsu arraba kana. Duuba waan garaa kana ibsu kabajaa ofitti godhuuf namni itti haasa'u, haasawa kan usluuba bareedan haasa'uu qaba, waan garaa isaa san jiru ifa galchu. Kanaafuu Rabbiin insaanii kalaqe ilma namaatiif humni tokkochi ka waan garaa namaa jiru, waan mataa namaa keessa jiru, yaada namaa ka ibsitu arraba kana malee waan biraati miti. Kanaafuu waan damiira namaa keessa jiru kana ifa galcha. Kanaafuu Rabbi "إن اللسان على ما في الفؤاد دليل". Kanaafuu maal jedhan? Arrabni kun waan garaa fi mataa yaada keenya keessa irratti daliila santu isa nu galcha. Kanaafuu hin barbaachisu ilma namarratti gaafachuu. Nafsee ofii gaafachuu wayta waa namaan jedhu, wayta yookaan namatti haasa'u, nafsee ofii gaafachuu qabu. هل هناك ما يستدعي الكلام؟ Sila waan haasa'u kana hajan itti jirti, sila nallee fayyadaa, abbaa itti himu kanallee fayyadaa jedhee odumaan haasa'u hin haasawa jechuu miti. Wanni an haasa'u kun hiikkaa wayii qabaa jedhee yaaduu qaba. Yoommootu haasawni kun faayidaa ka qabaatu taate haasa'uu qaba, yookaan cal'isuutu caala kalaamarraa garagalu. Waytammoo hajaan itti hin jirre kalaama waan faayidaa hin qabne haasa'uu dhiisuu kanatu ibaadaa guddaadha ajriin biratti. Abdullah ibn Mas'ud, sahaaban tokko, sahaaban bareenya, maal jedha Abdullah ibn Mas'ud? الذي لا إله غيره, Rabbii isa malee Rabbiin biraan jiretti kakadhe, wanni lafa kookaba inni jiru kanarratti wanni cal'isutti yookaan hidhamutti, dubbachuu dhabutti barbaachisu akka arrabaa hin taane jedhe. Abdullah bin Abbas illee maal jedhu? اذكر أخاك, wayta dubbattu, wayta namarraa haala namaatii fi xabi'a namarraa dubbattu, yookaan mootuu badii namaatii fi gaarii namarraa wayta dubbattu, اذكر أخاك, obboleessa kee yaadadhu. Wayta waa haasoftu maa obboleessa kee yaadadhu. Yoo sirraa fagaate, waan oduu inni ati si taate, inni si yaada, inni oduu si dubbate yookaan si yaadate feetu saniin isa dubbadhu jedhe. Kanaafuu ilmi namaa wayta waa dalagu kana dalaguu qaba. Waan haasawu kana kerti yoo waan gaarii ta'e jazaa itti deeffama waan gaarii, yoo waan badduu ta'e illee waan badduu jazaa deeffama jechuu beekuu qaba oduun haasawan duratti. Ilmi namaa kun hin danda'u. Yoo immoo waan kana khayrii kana dalagu yoo arraba ofii kana kontiroola godhe malee. Arrabni namaa kontiroola godhuu qaba. Yoo immoo isarratti zimaama isaa, naqattoo isaa irratti qabate malee, yoo wayta cal'isuun barbaachisu cal'isee, wayta dubbachuun barbaachisu dubbate malee kanarratti hin danda'u. Kanaafuu Islaamummaan mu'mintoota hin qaama بالصمت, cal'isutti, haasawa guddisuu dhabutti. Ammallee immoo cal'isuu guddisuun wasaa'ila tarbiyaa, waan immoo kabajaa ilma namaa kana akhlaaqa irratti nama guddisurraa. Kanaafuu Ahmad, Rasuulli, Nasaa'iya, Rasuularraa, Rasuulli mu'mintoota warra Rabbitti amaneedha maal jedha? Abii Zayin Gaffaarii Rasuulli dhaamee بطول الصمت, cal'isuu guddisii, haasawa hin guddisinii jedhee dhaame. Maali cal'isuu guddisuun? مطردة للشيطان, shayxaana namarraa ariiti. Ammallee amrii ibaadaa, amrii diin irratti nama gargaarti cal'insa guddisuun kanaafi jedhe. Akkuma isaa Imaamu Ahmad Rasuulillahi odeesse maal jedha? أنه قال لا يستقيم إيمان عبد. Iimaannummaan himannu iimaan himataa bichaa miti. Iimaannummaan himannu kunuu gad hin dhaabatu حتى يستقيم قلبه, haga qalbiin teenna gad dhaabattutti iimaanni Rabbitti amannee, soomnee, salaanni kunuu gad hin dhaabatu. ولا يستقيم قلبه, qalbiin namallee gad hin dhaabatu حتى يستقيم لسانه, haga arraba keenya kontiroola goone, waan haasofnuu fi waan dubbannuu fi waan califnu addaan beeknutti. Akkuma sanii maal jedhan hadiisa? من حسن إسلام المرء, tolinna Islaamummaa ilma namarraa تركه ما لا يعنيه, waan hajaan ittiin jirre tokko, waan wanni haasawutti hajaan ittiin jirre tokko dhiisutu alaamaa tolinni Islaamummaa namaati. Laguu irraa fagaachuu, waan baddu irraa fagaachuun arkaan ammootu malkata milkaa'u irraayi. Ammallee dalaa'ila malkata mootu kabajaan ilma namaa kabajaa qaba. Muslimaa fi kunillee baniin Adam kun kabajaa qaba. Malkanni kabajaa, guutamni kabajaa ilma namaa waan haasa'u kana kontiroola godhee, waan gaarii dubbatee, waan badduu dhiisu. Kanaafuu Rabbii yoo dubbatu waan kanarraa maal jedha? Qur'aani laguu irraa garagaluu kana, waan badduu haasa'uu dhiisuu kana waajiba lama dubbatee. Rabbiin Qur'aana keessatti jidduu waajiba lamaa dubbate. Maal jedhe? قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. سورة المؤمنون keessatti Rabbiin maal? قد أفلح المؤمنون, mu'mintoonni waa milkaawan. Eenyu? الذين هم في صلاتهم خاشعون, warri salaata ofii wayta salaata, salaanni salaata bichaa miti, khushuu'an. Sodaadhaan uf qaqqabanii warri salaatan waa milkaawan. Eegasii oduu zakaan dubbatin, osoo waajiba biraan dubbatin, Rabbiin maal jedhe? Walladiina hum anil lagwi mu'riduuna, warri waan badduu haasawu irraa uf qabanillee waa milkaawanii. Walladiina hum lizakaati faa'iluun, eegasii zakaa eegan. Iddoo waajiba lamaanii, salaata fi zakaa jiddutti, waan baddu irraa garagaluu yookaan waan badduu dubbachuu dhabuu Rabbiin dubbate. Maali waan faayidaa hin qabnetti yeroo fixuun, yeroo ofii, umriin namaa? Rabbii wani arraba nama keessa kaa'eef homa arganne haa dubbannu miti. Arraba Rabbiin wani nu keessatti ni'imaa nuu kenne kana Rabbiin malaayanitti haa fixuu miti. Umrii ufii fixuu jedhama immoo waan badduu haasawuun haala ilma namaatillee miti. Kanaafuu qadrima ilmi namaa qulqullaawuun waan badduu haasawurra, qadrii mu'minni arraba ufii kontiroola godhuun darajaan isaa Rabbi birattillee taati. Akkuma namni kontiroola waan irraa haasawu kana hisaaban haasawuuni, Rabbi birattillee darajaan isaa taati. Imaamu Tirmiziin odeessa, Anas ibni Maalik irraa odeessa, Rasuulillaahi nabii rahmata irraa yoo odeessu maal jedhe? Tuwuffiya rajulun, gaaf tokko sahaabaa keessaa Madiinatti namni tokko du'ee. Faqaala aakharu, Rasuula fi sahaabaa taa'aa jiru, namni tokko du'ee janaazaa irra fidanii ka karaa deemanii, Rasuulli, namni tokko maal jedha? Oduu Rasuula wajjiin taa'u maal jedha? Rasuuliin dhaqee, "Abshir bil janna, Rabbiin si haa gammachiisu jannataanii," jedhe. Sahaaba Rasuulati. Namni du'e kunillee sahaabaadha, ka akkana jedhu kunillee sahaabaadha. Dubbii kana Rasuulli dhaqe. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, nabii rahmataa maal jedha? Awalaa tadri, akkana maal jetta? Rabbiin jannataan si haa gammachiisu maal jetta? Fala'allahu takallama fii maa laa ya'ni, maaltu si beeksise? Namni kun immoo waan faayidaa hin qabne dubbachuu jiruu isaa irratti mala. Namni waan badduu dubbate, waan badduu yookaan waan hajaan ittiin dubba, waan hajaan ittiin jedhe dubbachuun malaa. Maa akkana jette? Maaltu si beeksise jannata seena fi hin seenu? Oo bakila mimmaa laa yunqisu, yookaan mootuu waan sila hajaan ittiin jiru, hadalaati ni'imaa Rabbiin namaan qananiise kana, waan hajaa namaa irraa hafe, waan ittiin hajamin tokko namaan gargaaru yookaan namaa kennu irraa hanqisa, naqsii godhuu yookaan immoo irraa godhuu dhabutu mala. Akkamitti akkana jettee jedhan Rasuulli namicha kana komate. Waqad qiila, jedhame, man kasura ghaxu, namni immoo yoo haasawa guddisa, kasura ghalatuhu, ammoo haxa'uun isallee mootuu hin guddata. Namichi shaa'iree maal jedhe? Kawaloo jedhe: yamuutu lfataa min asratin bilisaanii walaysa yamuutu lmar'u min asrati rijli. Wanni nama ajjeesu, namni yoo mucucaatee lafa dhayee, miilli namaa, kotteen namaa, duydi namaa yoo cabe, haakimni fidaniif fayya, homaan ta'u. Akkanaa ammoo wanni arrabni, mucucni arrabaan argame, mucucni arrabni namaa, nama maqaa namaa dhahuun, irdii namaa tuquun, waan badduu namarraa haasawuun argame, cabdhan ammootu hin fayyine jedha. Wasabata fil hadiisi, ammallee hadiisatti sabata inna abda la yaquulu kalimata, kalimaa takka gabrichi ni jedha, laa yaquuluhaa illaa liyudhika biha annaas, namaan majlisa teessuma bakka taa'anitti namaan kolfisiisuuf waan takka yoo jedhe, namni maal wanni hadafni isaa nama kolfisiisu, yahwii bihaa, kalimaa badduu jedhe saniin azaaba keessa maa beyna samaa'i wal ardi hagana itti darbama azaaba Rabbiititti. Wa inna almar'a la yadillu, namni immoo hin mucucaata, min lisaani, arrabaan mucucaachutu irra badduudha miila mucucaatanii kufanii lafa dha'urraa. Kanaafuu ilma namarratti waajibi, idaa araada alkalaama, yoo waa haasawuu fedhe, an yaquula khayran, waan gaarii haasawuun waajibi, wa an yu'awwida lisaanahu, arraba ufillee leenjisuun, aljamiila, waan gaarii dubbachuu irratti, min alqawli, waan gaariirra. Fa inna ta'biira hasan, bar immoo wama garaa namaa keessa jiru kana akka gaaritti haasawuun, amma yajriifis, waan qoma keenya keessa jiru akka gaaritti haasawa bareedan haasaa namalleen tuydhee kammoo nama gammachiisu, abbaa haasawuu fi ka itti haasawanillee ka gammachiisuun haasawuun, adabun aalin, darajaa guddaadha mu'mintoota biratti. Ammallee alaamatun alal iimaani, iimaanni kun waa namaa uuma. Iimaana jechuun hunataa miti, waa namaa assara. Yoo iimaanni kun namatti assaree sodaan Rabbii jiraatte, haasawni namaa kunillee gaarii ta'a. Wa insaaniyatil qaa'il, namni jedhe kunillee akkuma san, akkuma jenne, waan garaa isaa keessa jiru mul'isuun kuni adaba gaariin immoo usuuba gaarii mul'isuu qaba. Kanaafuu bashara bichaa miti. Rabbiin akhadallahu mi warra diyaanaa asiin dura, amantoonni asiin dura, amantii Islaama bichaa miti, Kiristaanummaa, Yahudummaa, amantii garagaraatu jira. Sunillee ma'anan isii haqiiqatti Islaamuma. Warra sanirraa, amantoota warra ambiyaa lafatti erge kanarraa Rabbiin ahadii nu fuudhe. Maal jedhe irraa? Amantii warra amantii itti buuse kana kulli irraayyuu, ambiyoota isaanii, basharaa miti, nama biraati miti, ummata sanirraa Rabbiin ahadii ni fuudhee adyaan jami'an. Maal jedhe? Waqaala wa idh akhadnaa miisaaqa banii Israa'iila, ahadii irraa fuune, allaa ta'buduu illa Allah ilaa qawli wa quuluu linnaasi husnan. Qur'aana keessatti Rabbiin maal jedhe? Waquuluu linnaasi husnan. Wayta namatti haasoftan, wayta waa namatti geessitan, waan garaa keessan jiru wayta namatti geessitan waan gaariin haasawa. Waaqiimu salaata waatu zakaata. Maali waan gaarii haasawuun? Maal asdiqaa'i warra jaalatan yooka nama jaalatu wajjiin waan gaarii haasawuun jaalala namaa san tiisiti. Ammallee sadaaqaa yooka firummaa san immoo namaa tursiifti. Ammallee keeydii sheyxaana, rakkina sheyxaanaa gara garaa namarraa fageessiti. Inna sheyxaana yanzagu beynahum inna sheyxaana kaana lil-insaani aduwwan mubiina. Wa ammaa ma'al a'daa'i, hatta nama jibban wajjiinuu waan gaarii haasawuun khusuumaa san jibbaa san dhaamsa balleessa. Kanaafuu maal jedhe? Idfa billatii hiya ahsanu. Nama tokko wayta waa ufirraa deebiftu waan gaariin, homa inni sitti dalage sanii miti, waan sanirra gaariitiin deebisi jechatu jira. Fa-idha alladhii beynaka wa beynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamiim. Wa fii ta'wiidi lisaani, arraba immoo leenjisuu keessatti, waan haasawu kana keessatti leenjisuu keessatti, waan qoma namaa keessa jiru Rasuulli maal jedhe? Innakum lan ta'sumu nnaasa bi amwaalikum. Bar isin nama kana duniyaa itti qoodanii na haa jaalatuu fi ufitti gammachiisuu fi duniyaa keessaniin nama duniyaa kana kullii wal hin geettanii maal malee. Faleessa minkum basaatu wajhi, wanni isin irra barbaadan waan kasaaraa hin qabne, waan isinillee hin miine, waan immoo ajrii qabu. Fuula mootuu fuula nama walitti toluun yookaan mootuu fuula guuraa salaama wal gaafachuun waan gaarii walitti haasa'uu miti. Nama waa godhuu fi dadhabdan fuulmi itti tolaa, fuulmi itti mirqaanaaf. Basaata huwa jechuun mirqaanni itti argisiisa. Wayaquulu Allaahu, Rabbiin maal jedhe? Qawlun ma'ruufun, waan gaarii namatti haasa'u ibaadaadha bara. Waan gaarii namatti haasa'u ibaada, waan gaarii jedhuun. Wa magfiratun, araarama walii kadhachuun, khayrun min sadaqati yatba'uhaa adhan, waa sadaqaa namatti godhanii eegasii duuba dubbachuurra homa gaarii namatti haasa'uunu ibaadaa guddaadha, sadaaqaadha jedha. Li'anna Allaaha subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin olaane, lam yakhluq alsunata fi afwaahi nnaas, arraba kana yookaan immoo foon afaan keessan jiru kana Rabbiin bilaashatti afaan namaa keessatti hin uumne. Akkuma san namni namaan waa jedhu, maqaa namaa tuquu ta'etti, irdii namaa ta'etti, homa ta'ee haa ta'u, wanni inni beekuu qabu osoo namaan waan hin jenneen duratti arrabuma inni qabu kana kuunillee qaba jechuu beekuu qaba. Isa bichaa miti, namni waa namaan jedhu bichaan arraba hin qabu. Ka jedhaniin sunillee arraba sanima qaba, waan kana naan jechuu hin danda'a jechuu beekuun namarra jira. Kanaafuu Rabbiin arraba namaa foon kana wanni afaan keenna keessatti uumeef akka immoo Rabbi ittiin ibaadaa Rabbii irratti hin gargaarsifannuufi, akka immoo waan gaarii dalaynee Rabbii keennatti kaloofne jannata Rabbii seennuuf waan gaarii haasawnu, akka immoo jazaa waan gaarii haasofnee kana Rabbiin biratti argannuufi. Sheeykaan odeessan, Bukhaarii Muslim odeessan, an Sahl ibn Sa'din, sahaabaa bareeda irraa odeessan, qaala qaala Rasuulullaahi, Nabiin rahmataa maal jedhe? Man yadman lii maa beyna lihyayhi, namni waan arraba ufii kana naaf qabe, beyna lihyayhi afaan lamaan yookaa lihyaa lamaan jidduu ka jiru, namni arraba, Rasuula jedhe hadiisa Imaam Bukhaarii Muslim odeessan keessatti, man yadman lii, namni naaf qabe jiruu ufii irratti, maa beyna lihyayhi, arraba ufii kana waan badduun kan dalagin jechuun, arraba ufii kana waan kheyrii malee, kheyrii dubbachuu, kheyritti wal waamu, waan gaarii, irdii namaa kan tuqin, ka waan gaarii arraba ufii kana duniyaa keessatti naaf qabe, wa beyna rijlayhi, owraa jismii namaa ka eddoo miila isaa lamaan jiru kanallee waan badduu, ma'asiyaa, zinaa, waan badduu kana namni naaf qabe, adman lahul janna. Rasuula Bukhaarii Muslim keessatti, jannata ani isaa uf qaba. Namni duniyaa irratti arraba ufiiti fi owraa ufii waan badduun hin dalagin kanaaf qabe, jannata isaa uf qaba jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Wakamaa ruwiya, akkuma odeessan, Abii Muusaa qaala qaala qultu yaa Rasuulallahi, Nabiyyi rahmata irraa ni gaafadhe jedhe namichi sahaabaan kun, ayyul muslimi afdalu, muslima warra Rabbitti amane kana keessaa caalan namaa kami jedhee Rasuula gaafate jennaan, qaala, muslima gaarii jechuun, man salima almuslimuuna, nama muslimtoonni nagaya bayan, maalirraa? Min lisaanihi, arrabaan, ka takkaa musliman tokko, wa yadihi, harka isarraa bar. Lianna al-iimaana, iimaanni, bilkhaaliqi, Rabbitti amanuun, yada'u al-insaan, ilma namaa hin taasisa, yuhaasibu nafsahu, namni Rabbitti amane tokko samaraan iimaanaa, faayidan iimaana, nafsee ufii ka hassabu taasisa. Nafsee nama hassabuun ebalu akkas dalage, maasiyaa dalage, jannata seena, azaaba seena, firdii Rabbiin waan gabricha uumeef namarratti haa ta'u, munaafiqaa kun akkasii, kun akkasii, uf hassabuu jechuudha. Nafsee ofii an maal dalage ofiin jechuu malee, shaahida haa ta'u yookaan poolisii haa ta'u, Rabbiin nama walirratti hin uumne. Wanni Rabbiin nama uumeef nafsee isaa control haa godhu, nafsee ofii irraa haa dubbatu, nama nafsee ofii hassabee. Wafii waan deegu waan dalaguu fi waan jedhe keessatti, wafii waan fedhu keessatti illee, waan jibbu keessatti akka maal ta'u liyakuuna farda nama tokko saalihan nafsi. Namni tokko yoo ofii gaarii ta'e, hawaasa ofiitillee, mujtama ofiitillee gaarii ta'e, gaarii ta'uu saniif osoo nama badii namarratti akkamuu jannataa fi azaabni harka namaan jirtu kana kontiroola maarayanii dhiisanii, nafsee ofiitiin maal dalaydee, waan gaarii fi waan baddullee isii kontiroola godhu. Imaamu Tirmidhiin odeesse, Abii Sa'adiin an Nabii Rasuula rahmata irraa odeesse, annahu qaal iza asbaha ibnu Aadam, lafni yoo bariite, fa innal a'daa'a kulla jis kullii banii Aadam irratti yoo halkanii fi guyyaan addaan baqaqxe, jismiin namaa kun harkaa fi gurraa fi ijaa fi miila fi wanni kulli arraba kanaan maal jetti? Rabbiin sodaadhu. Har'aa kullii keenya yoo lafti kun bariitee halkanii fi guyyaan addaan baqaqee, namni namatti gabbaye, wayta namatti hin garbiree waan namaan jedhu hin qabu. Wayta namni namatti haasawaaf gabbaye kana, jismiin namaa kun kulliin arrabaan ni jedhe: "Adha Rabbiin sodaadhu. Yoo ati rakkinna wayii, ma'asiyaa wayii fidde, sababaa keetiin nu kulliin gubanna nu keessatti. Rabbiin sodaadhu." Wataquulu lahu ittaqillaah, arrabaan jetti, haasawa nu hin dhageenye, Rabbiin sodaadhu fiinaa nu keessatti. Fa'innaa nahnu bika, bakkummaan nu taanu balaan ati nutti fiddu nu kullii dhaqqabaa. Fa'in istaqamta, yoo ati akka waan gaarii guyyaa kan akka gaarii oolte, istaqamna, nullee waan badduu hin dalannu. Yoo ati immoo waan badduu dalayde, nullee immoo sababaa keetiin gubannaa jetteen. Yaquulu maa tasma'uun wa astaghfirullah al-azim.